Wanti narraa dubbachuu dhufe waa'ee nama bakka zimmi jettanii onlaayinii irraa isa ta'u biyyattis beektanii dhufittu yaani halaala teessanii nama bakka sobee yookaan yaani Allahu aalam rabbumatu beeka jechuudha. Yookaan jaalaluma dhugaa jaallatee ta'a yookaan immoo zimmi jedhee jechuudha. Akkanatti nan jaalladha minaamini jedheetan bultiinsii wajjin ijaarradha jedhee kan nama nyaatee buluukii yookaan nama godhu jira jechuudha. Garuu namni biyyatti beekamu rakkoo hin qabu yoo inni ka'ee si gowwoomseentinii jedhesi bakka maatii waan beekuudhaaf jennaan waan wal beektanuuf jennaan gaafa galte waan qabdu harkaa hinuma fudhatta jechuudha. Garuu immoo nama onlaayinii irraa miidiyaa irraan bartee immoo minaamini jettu hin gowwoomiin obboleettii kan koo namni jechuudha yoo si jaallate jedhee birrii jaalaluma dhugaa manaaf si barbaade jedhe jechuudha. Birrii minaaminiitti kenniteefis miti jechuudha. Akkuma kanaan si jaallatee haadha manaa bultii siin ijaarrata jechuudha. Innaa gowwoomtee birriidhaan hin shawwadamiin namni kan ga'e namni tokko jechuudha. Birrii bakka sobee kan sila jaalala hin qabne jechuudha. Sin jaalladha jedhee bakkaasi gara ofii deebisee ka'ee jechuudha. Kan nama dhibu bakka wallaahi sodaa rabbiis namni hin qabu amma. Innaa gaafati jaallattee bakka waliin bultii ijaarranna bakka inni akkana jedhee na jaallataa jettee ati bakka itti dhumtee bakka ofitti gadhiifte jettu jechuudha. Inni birriidhuma gizee kamiyyuu taa'ee ji'a kan keessii lakkaa'ee birrii ergi siin jedha jechuudha. Kanaafuu hin gowwoomin. Yoo dhuguma namni wal gargaaruu wama jiru yaani fedha kan kee gargaarta malee jechuudha. Yoo dhuguma haadha manaa si taasifatee jedhe zimmi jettee intini hin jettu na gargaari birrii ergi kanan godha sanan godha jennaan sintini hin jedhu ittiin erginin siin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam fayyaadhaa jirtu nagaadhaa jajjabaattu kan amantaa biraas nagaa keessanii jajjabaattu fayyaadha alhamdulillah an nagaa kan kooti bakka jirtan hunduma keessanuyyuu rabbi nagaa sin haa taasisu bakka sin jirtanutti nagaan raamanni sin duukaa haa jiraatu sin biraa jiraatu rabbiin sin bira haa jiraatu. Waan isin sodaattan hundallee rabbiin salaamaa sin haa baasu waan isin yaaddan immoo rabbii yaadaan muraada keessan siniif haa guutuun jedha. Akkam jirtu miti nagaa keessanii alhamdulillah nagaadha inshaallah. Waahii namni sobee jaalalaan fokkeessee dhufee jechuudha jaalalaan qabee sobee jechuudha. Nu qalbiin keenya takkatu garaan keenya takkatu laafaa. Bakka sobee inni yaani itti yaadee gadassabe itti yaadee murteeffatee dhufa jechuudha namni tokko ka'ee ati onlaayinii irraa gara miidiyaatiin isa ta'u gara imoo waan argeetiin isa ta'u gara maaliitiin iyyuu dhufee yookaan keessaan haadii si gaafatee bakka si haasofsiisa jechuudha. Innaa booda ati bakka utuma akkana waliin haasoftanuu jaalala wal qabsiiftanii yookaan inni kan si hidhadha jedha ishi jettee bakka maatii kan kootti ergi jettaanii ni kaasii hidhata jechuudha. Bultiidhuma naa wajjin ijaarrachuuf na jaallateeruma jettee bakka faqqaddee fi akka inni maatiitti si ergatee ni kaasii hidhatu faqqaddaa fi jechuudha. Innaa sanaan booda bakka gaafa ni kaasii hidhatee jedhe yookaan birrii fidi jedha kana ni lafti argameera siin jedha. Okay lafa nuu bitee mana nuu ijaara jettee birrii kan keetti ergita. Gaafa lafa sobamee yookaan dhugaa sobamee lafti namaa si agarsiifame jechuudha. Ammas irratti ijaaraatii fidi kan muka bitu kan qorqorroo bitu kan sarraatinyaa kan maalii kan bismaara kan maalii jedha itti ergita jechuudha. Gaafa takka si nyaatee bakka niyyaa guuttatee jedha jechuudha. Si buluuqaa jechuudha. Ati birrii keetti namni
birrii keetti namnee jaalala keessanii waliin jiraattanii bultii kan koo gaafan gale bultii kan koo mana koottan gala jettee bultii keetti nobsituu waa meeqatti baata jechuudha. Maatii kan keetii yookaan sile ergitee fi maatii kan kee nyaachiftee isa ormi nyaatu irra isa maatiin namaa nyaatu iyyuu wayya jechuudha. Maaliif jennaan maatiin si argatee isa biyyummaadhaan jechuudha. Si guddisee yawwanaan si ga'e jechuudha. Rabbii wajjin kan nama guddisu kan nama qalqusu rabbuma. Rabbii gaditti maatiidhuma haadhaaf abbaadhamti kan nu guddisee hammanaan nu ga'e jechuudha. Alhamdulillah. Ijeezaa isaanii rabbiin jaraaf haa kaffalu. Nu kaffallee hin dandeenyu kan haadhaaf kan abbaa jechuudha. Innaa akkasitti bakka hayyarii irratti haftee jechuudha. Mana namaa keessatti maraattee waa hundatti isatti hin baatee birrii kan keetti hin baatee bakka akkasitti waa hundatti baatee intini jettaa jechuudha. Waan akkasiirraa of eeggadhaa. Of eeggadhaa. Birrii keessa walitti qabadhaa. Erga biyyaa baatanii erga sila diddanii biyyaa baatanii jettanii jechuudha. Birrii keessan seeraan walitti qabadhaa. Jara harabaa biras birrii keessan hin tursiisinaa. Ji'aan fudhadhaa. Fudhadhaa walitti qabadhaa. Kan akkaawuntii qabdan akkaawuntii keessan irratti argadhaa jechuudha. Kan immoo haatiniif abbaan keessan siniif yaadanu ta'e jechuudha. Wacii jaraa waan jara barbaachisu kennaa fi ergaa fi jechuudha. Isa kana immoo lafa naa kaa'aa jedhaa. Haadhaaf abbaa yoo qabaatan kan hin qabne immoo jechuudha. Bakka waannaan akkaawuntiidhuma yoo qabaatan akkaawuntiidhuma ofirratti walitti qabatan bareedduudha. Innaa maal jechuun barbaade akka hin boone jechuudha. Amma bakka hundaan namni hundi hin gorsaa maal jedhaa waa tokko bakka namni boo'uu hin dhiisu jechuudha. Boo'uu hin dhiisu gisee kamiyyuu namni boo'uu hin dhiisu birrii kan koona nyaatee maaloodha akkana godhee minaamni jira. Okay, kanis ammas utuma nikaa hin hidhatiin sin jaalladhaadhaan nama gowwoomsee nyaatus danuu jira. Isa akkasiirraas of eegaa. Birrii keessan ormumatti hin kenninaalaa. Birrii keessan isinii kan hojjetaa jiru, isinii kan dadhabaa jiru, isinii kan arraffamaa jiru, isinii kan abbaan erga afaan isinitti xaragataa jiru, kan utuu dadhabdanu jechuu kan utuu dhukkubsattanu hojjetan isinii namni isinii wajjin isin gargaaru hin jiru. Yoo rabbiin keessan sin gargaare malee jechuudha. Giidoo quwwaa isinii kenne. Maaliif namni sumunii tokko sin nyaata? Sumunii tokko akkuma hin nyaatamina. Fakkeenyaaf ammas immoo abbumti mana waliigalteedhaan yookaan waliigalteedhaan ta'u abbuma manaatiif iyyuu birrii fedhii kan kee malee birrii kan kee irratti horii kan kee irratti alaafiin suma. Shari'aan sinaas gaddadu jechuudha. Horii kan kee abbaan manaa iyyoonni horii kan kee birrii kan kee natti kenni natti arga ji'aan natti argi maal jedhe jechuudha. Fedhii kan kee yoo fedhii kan kee abbaa manaa kan nuti nan gargaaraa jettee gargaarta okay. Isa fedhii keeti. Sanaan achitti jechuudha. Horii kan kee waan barbaade yoo itti goote jechuudha. Si gaafachuu maftii hin qabu jechuudha inni. Bakka yoo barbaadde hin gargaarta yoo hin barbaanne si gaafachuu horii kan keessa isaan baaftee minaamni jedhee si gaafachuu maftii hin qabu. Na kan nama bulchu yoo si fuudhee ni kaasirraa qabaate jechuudha. Kan si bulchu abbaa manaadha jechuudha. Amma gizee wal darbaa taasifne jechuudha. Harkaan ofitti finne jechuudha. Harkaan kanaan durummaa yaani haadhotiin keenya abbootiin keenya jechuudha. Biyya namaatti ergatan warra ofii ergatanii ilmoo hamma kana argatanii hamma naannoo geewwatanii biyyuma ofii keessatti mana inni qorqorroo dhabe inni qorqorroo ijaarrachuu hin dandeenye citaa ijaarratee jechuudha. Caffeedhaan gizeyaan bicuu jechuudha. Gizeyaan isa biyyee jechuudha. Citaan bakka hundayyuu kan jiru citaadhuma jechuudha. Irra caalaa warra haftaamii malee jechuudha. Isuma bakka mana ijaarratee of dandahee nan nyaachisa nan obaasa jedhee fudhatee gal fuudhee dhaqee intala namaa haasa'a. Abbaa yoo abbaa qabaate abbaan haasa'ee fi fuusisaa jechuudha. Nuti ofirra kaaya malee jechuudha. Birrii keessanii ilaa akkan
Homaa miti garuu waliin guddachuu bareedu. Nama balleessu hin ta'inii malee birrii keessan walitti qabadhaa. Gaafa galtanii jettan ofumaa keessanii waan tokko jechuudha bantanii wal gargaartanii illee waliin hojjechuu sana wayya malee inni namni bakka as teenyee namni tokko bakka suuqii tokko nuu banaa gaafa intinii howaatti galla yoo gallee jennee as teenyee intinii jennu waa tokko namni namaaf yaadee namaaf intinii jedhu hin jiru. Birritti hanga birrii balleessanii ofii kan keetis sammuu dhabdee ammas indagana gaafa galtee jette waa kan kee faffaca'ee badeennaan ammoo indagana biyya namaatti deebi'uudha jechuudha. Kanaafuu birrii keessan waan baataniif beektaniif karoora baataniif gaafa ijoolleen safaraa simbiraa deemnaan ijoolleen abaluu hiriyaan kan koo na biraa deemteetti deemu malee yoo barumsa barataa jiraattan illee barumsa dhaabdanii deemu malee jettanii haadha keessan abbaa keessan fudharra dhaabbattanii inni sangaa qabu sangaa gurgursiisee inni sangaa hin qabne immoo lafa gurgursiisee maal jedhee haadha keessan abbaa keessan fudharra jettanii baatu jechuudha. Akkuma sana birrii qabachuu baraa. Waan haadha keessan abbaa keessan gurgureessin ergee jedhe eddee buusaa fi akkuma liqii kan namaatti eddee buuftanii fi kan keessan jara gargaaraa ofiifis hunduma bakka jaratti kennuu utuu hin ta'in jara gargaaraa ofiifis intinii jedha. Innaa ofiin gatiina gaafa galtanii jettan giidoon sin didee fayyaan qabdanuu bakka jiruus namatti hadhaa jechuudha. Giidoo kan keenya biyya namaatti finnee mana namaaf kushiina arabaa keessatti finnee galaarra jechuudha. Kanaafuu birriin qabdanuu giidoon qabdanu. Kanaafuu birrii keessan bareechaa qabadhaa. Hojii keessan sirna siraataan hojjedhaa. Wanti ta'e bilillicii wanti argisin hin garrarinii. Mana arabaa keessatti yoona jarri yaa'ee buusanii jedhanis jaraa wajjin hin taggayinaa. Hamma rabbiin sin gargaare rabbumaa keessan of gargaarsisaa. Intinii jedhaan siniin jedhaa kanan sinii himu jechuudha. Bakka waan ta'e simmi jedhaa akkuma nama wanti hundinuu akkuma yaani biyyattis uwwama akkana kanaa intinii mana jaraas ta'e maal jaraa waan jarri qaban hunduma argaa jiru argaa biyyattis uwwama akkuma nama keessaa waan akkanaa keessaa dhufetti jechuudha. Hojii keessan qofatti xiyyeeffadhaa. Gizee lafaa kaatan immoo nyaata keessan nyaadhaa. Waan ta'e intinii jedhaa. Nyaata irratti sa'aatii ofitti hin dabarsinaa. Dhukkubnis sana beelarraa yoo sin qabee jedhe booddee rakkoodha. Utuma birrii walitti qabattanii jettan yoo fayyaa dhabdanii jettan birriin keessan fayyaa keessan deebisuudhaaf bakka intinii jedha. Isumayyuu yoo rabbiin namatti araarame jechuudha. Namtinuyyuu jechuudha birriidhuma kan keetiin akkamatteeyyuu jechuudha. Innaa horii keessan kana hunda wantiin haasa'uu fi horii keessan walitti qabadhaa. Keessaan keessatti ijoollee warri ammallee haadha jala utuu amma tokko hin beekin namumti deemeedha barumsa addaan dhaabdanii dhuftan jechuudha. Ijoollee waggaa 18 gadi jechuudha. Bareechaati intinii jedhaa. Itti xiyyeeffadhaati takkatu hojjetannee takkatu maatii keenya gargaarre akka biyya keenyatti gallee bultee horannu jedhaa. Biyyi namaa yaanii gaafa dhufanii jedhan jechuudha. Hadha naa guutee naan hin gale bor naa guutee naan hin gale utuma jedhamu jechuudha. Idimeen namaa deema jechuudha. Na gaafa idimeen namaa deemee jedhe immoo namni garagalee nama ilaalus hin jiru jechuudha. Kanaafuu takkatuusi olii gadii birrii keessan olii gadii faffacaaftanii salbaajii waan argetti babaaftanii nama nyaachiftanii intinii jechuu dhiisaati. Bakka hamma maatii gargaaramuu qabu gargaaraatuma ofii keessanii walitti qabadhaa. Gaafa galtanii jettan jechuudha. Suuqii tokko banattanii dhayxanii gabaa maaliidhaa jechuudha. Gabaa walakkaadhaa kireeffattanii jechuudha. Suuqii tokko yoo dhayxanii banattanii jettan jechuudha. Isumaaniyyaa achuma hojjettanii maatii keessaniyyuu gargaaraa jechuudha. Ofii keessanii guyyaa ganama baatanii hojjetattanii galgala mana keessanitti galtanii zanaa jettanii jiraattu jechuudha. Yoo bultii qabaatan bultii keessanis intinii jedhaa jechuudha. Innaa kaayyoo baatan akka hin irraanfanne hangisee kamiyyuu wanta isinitti mukanuma wanti dudduubbatti nu hambisee
kana hunda biyya namaa na tursiise jedhe danuudha kan akka kooti danuudha miidiyaa irratti argaa jirtu danuudha kan akka kooti biyya namaa turee ammallee waa tokko firee tokko hin agarsiisin jechuudha. Maaliif nama nu gorsu dhabuudha. Nama nu gorsu dhabuudha jechuudha. Yoo hadda jiini kan keenya gahee jedhe jiini kan keenya gahee jechuudha. Bakka waa tokko yookaan rakkoo wayii uuma tokkotu argama jechuudha. Fakkeenyaaf gizee walittan qabadha jedhee ka'e jechuudha. Rakkoodhuma wayiitu argama yookaan maatii keessaa namni dhukkubsata kanuma kanatti bakka birrii olii gadi qabachuu hin beeku. Utuun akkammaa kana jechuudha. Namni na gorsaa yoo wana ga'e jechuudha. Wallaahi silaa yoo wana qaata jechuudha waan barbaade biyya kan koo keessatti hojjechiifadhe jedha jechuudha. Yaani waan arge ta'asii mataa kan kooti waan argetti babaaseentinii jechuutu hin ta'e bakka gizeedhuma namni waa rakkoo wayii argame jedhe hin argama rakkoon kun hin argama gizuma akkasiisan bakka amma gizee walitti nan qabada jedha achumaanan baasa haala sanaanan jechuudha biyya namaa ture jechuudha. Kanaafuu biyya namaan turina anillee alhamdulillaahi rabbil aalamiin biyya namaa tures immoo sabiyyummaa bicummaadhaan heerume ijoollee lama qaba. Rabbiin ittiin gaabbiin jaruma rabbiin naaf umurii jara naaf dheeressu utuma wayiifuu bakka jara utuma waa ta'e jechuudha. Sababii ijoollee kootiitiin namni maqaa kan koona yaadatee du'aa inaaf godhaa jechuudha. Warri utuu hin heerumiin utuu ilmoon qabaatiin baatanii waggaa 3 waggaa 4 iyyuu hin jabaata haa ta'u waan ta'e sirreeffatanii qabattanii galuudhaaf waggaa 4 hojjetattanii biyya keessanitti galeen ammoo biyya biraa deema jechuu dhiisaatii waan akkasii dhiisaatii bakka amma biyyuma namaa dhaqee hin hojjedhu galeen biyya kan koo keessatti hojjedhaa jechuu sammuu keessan amansiisaa. Bicuun isuma hojjetaa jiru kana amma walitti qabadheetan galeen biyya kan koo keessatti hojjedhee nama ta'aa jechuu of amansiisaa sammuu keessan. Takkatu akka galtanii biyya keessan galtanii bultii horattanii ilmoo argattanii jiruu keessanis nigdii waan ta'e irratti bicuudhumarraa kaa'amee waan guddaa qaqqabama yoo sammuu qabaatamee jedhame. Na takkatu galuu of amansiisa galeen biyya kan koo asarraatiin nyaana maan ta'u galee biyya kan koo keessatti hojjedheetan guddadhaa kan jedhan of amansiisaan siniin jedha. Inshaallah viidiyoo biraatiin walitti deebinaan siniin jedha. Sabiskiraaybii laayikii sheerii naa godha waa tokko sabiskiraayibiin kan kootis deemaa hin jiru gizee hunda sin kadhadha waa tokko dhaabbatee jira sheeriis sabiskiraayibii laayikiis naa godha hamma macarrashaatti dhaggeeffadhaa siniin jedha. Yoo sinna jajjabeessitan hammas gorsa adda addaatiin siniifan dhufa jechuudha. Hin salacha'amu nan salacha'inaa ishee maaliif jennaan yooma nama 4-5 keessaa gorsa kan kootiin intinii jedhanii takkatu bakka waa hundii jara gararuu dhiisee sammuu ofii amansiifatanii bakka galeen biyya kootti hojjetadhaadhaaf ji'a walitti qabatu jechuudha. Kanaafuu isinin na jajjabeessaa anis hamman danda'uun hamman irraa beeku hammanatti dhagahameen isin gorsuudhaaf duddubbatti hin jedhuun jedha. Inshaallah rabbiin waliin galma nu haa geessisu rabbiin nagaadhaan nu haa galchu biyya keenyatti. Hamman viidiyoo biraatiin isinitti deebi'utti nagaan naa turaa isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.